Biyyi tun baha giddu galeessaa keessatti akka qaama Ameerikaatti kan laallamtudha. Biyyi tun tuqamnaan akka Ameerikaan tuqamteetti Ameerikaan hatattamaan deebii kenniti. Biyyoota Arabaa naannawa kana jiran hunda waliin akka diinaatti kan wal ilaalanidha. Biyyuma kam waliin iyyuu dippiloomaasii gaarii hin qabu. Biyyoota akka Saawud Arabiyaa fi kanneen birootiinis seequu sobaatiin naahooqisiin hoqaadhaan waliin jiraatu. Israa'el humna basaasaa guutuu addunyaatti sodaatamaa ta'e Moosaad ijaarattee kan qabdudha. Biyyoota kanneenis kan dhooftu humnuma kanaani. Itoophiyaa irraa hoo akkamiin Yahudoota 7,000 ol biyyatti fudhatte? Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa kanneenii fi kanneen biroon waliin yoo turtan hanga xumuraatti ni dhageeffattu. Tarkaanfii ija jabinnaa fudhatameen raadiyoo fi meeshaalee qunnamtii gara biraa miseensota Hizboollaatti fayyadaman gara meeshaalee harkaa dhohuutti jijjiiran. Meeshaaleen kunneenis hordoffii sadarkaa ol aanaan Israa'el jalaa miliquudhaaf akka malan nageenya qabutti kan yaadaman yoo ta'u, garuu harka fayyadamtoota isaaniitti dhoosuudhaan namoota hedduu ajjeesuun kanneen kuma hedduudhaan lakkaa'an ammoo madeessaniiru. Mootummaan Libaanos haleellaa kanaaf Israa'el himate. Dubbii barbaacha yakka Israa'el jechuun kan ibsa yommuu ta'u, Hezbollaan ammoo haaloo ba'uudhaan haqa qabeessa jechuun dubbate. Israa'el himannaa kanaaf hanga ammaatti deebii osoo hin kennin hafteerti. Haa ta'u malee miidiyaaleen Israa'el tokko tokko akka gabaasanitti kaabineen biyyattii ministeerota waa'ee taatee kanaa irratti ibsa ifattee kennuu irraa of qusatan qajeelfama kennan. Muummeen ministeera Israa'el illee yoo ta'e bifa qoosaatiin dubbii kana ifatti baasaniiru. Israa'el durumaanuu sochiilee Hizboollaatti dhiheenyaan kan hordofaa jirtu yoo ta'u, opporeeshinichis qaama wal dhabdee garee lamaan gidduutti geggeeffamaa jiruuti jechuun dubbata. Kanaaf Israa'el yoo itti gaafatamtuu taate innis hojiiwwan ishee ajaa'ibsiisoo fi dhiibbaa uumuu danda'an keessaa tokko ta'uun yaadannoo ergama darbe Israa'eliif kennamee fi keessumaa kan dhaabbata basaasa biyyaalessaa ishee Moosaad deebisuudha. Biyyoonni hedduun umrii dheeraa qaban irraa kan ka'e humna basaasa isaanii, humna waraanaa fi akkasumas humna galaanaa isaanii kan ijaaratanidha. Israa'el ammoo waggaa 100 iyyuu hin guunne. Akkamiin Moosaad ijaaratte kan jedhus kan isin biraan gennu ta'a. Milkaa'innaawwan Moosaad yeroo hanga ammaatti kan ijaaramerraa eegaluudhaan biyyoota garaagaraa keessa qaxxaamuruudhaan geggeesses biyyattiidhaaf akka milkaa'inaatti yoo ta'u, biyyoota ollaatiif garuu akka yaaddoottis ni uumama. Bara 1960tti qondaalli naazii Adolf Eichmann Arjentiinaa irraa butamuun milkaa'ina basaasa Moosaad tokko jedhee eegalchiise. Eichmann tibba waraana addunyaa lammaffaatti qindeessaa muummee Holocaust yookaan Holocaust kan Yihuudoonni kaampii hidhaa naazii keessatti kan qabamanii fi Yihuudoonni gara miiliyoona 6 ta'an naazii Jaarmaniitiin ajjeefaman itti gaafatamaa kan ta'edha. Namni kunis erga biyyoota garaagaraa keessa socho'uudhaan baqachaa ture. Biyyoota hedduutti gidduutti kan socho'u erga to'atamuu jalaa miliqeen booda Eichmann dhumarratti garuu Arjentiinaatti to'atame. Gareen ergamtoota Moosaad 14 of keessaa qabu nama kana erga hordofanii booda butanii gara Israa'el bakka murtiin itti kennamee fi dhumarratti itti ajjeefametti geessan. Namoonni xiyyaara Inteebee booji'an 7 erga hidhamanii booda bilisa ba'aniiru. Moosaad hojii basaasaa kan raawwate yoo ta'u, waraanni Israa'el ammoo opporeeshinicha geggeesse jedhama. Humnooti koomaandoo Israa'el haala milkaa'inaan booji'amtoota Xalayaan osoo Teel Aviv irraa karaa Ateensiin Faransaayitti imalaa turan 100 baraaran. Xayyaarichi lammiilee Israa'el 103 dabalatee imaltoota gara 250 qabatee imalaa ture. Namoonni xayyaaricha butanis miseensonni adda bilisummaa Filisxeem 2, lammiileen Jaarmanii 2 waliin kan turan yommuu ta'u, xayyaaricha gara Yuugaandaatti qajeelchan. Opporeeshinii kana keessatti booji'amtoota yookaan namoota booji'aman 3 warra xiyyaara butaman kanneen butanii fi loltoonni Yuugaandaa hedduu fi obboleessa ministeera muummee Israa'el yeroo ammaa Beenjaamin Netanyaahuu kan ta'e Yoonaataan Netanyaahuttu keessatti argama. Ergamaa Moosaad Yihuudoota Itoophiyaa keessaa karaa Suudaaniin baafaman konkolaataa keessa taa'anii bira dhaabbatanii biraan darbu. Opporeeshiniiwwan obbolaa Moosaad jalqabaa bara 1980moota keessa tooftaa gowwomsaa adda ta'eetiin qajeelfama ministeera muummee yeroo sanaa Menachem Begin irraa argameen kan socho'an yommuu ta'u, riizoortii bishaan keessaa cuuphamu soba akka haguuggiitti fayyadamuudhaan Yihuudoota Itoophiyaa 7,000 ol karaa Suudaaniitiin baasuudhaan gara biyya isaaniitti geeffatan. Suudaan biyya diina liigii Arabaa waan taateef garuu dhoksaan socho'uudhaan garee ergamtoota Moosaad garaagaraa gargaarsa galaana diimaa Suudaan irratti bakka riizoortii dhaabeem akka buufataatti itti fayyadamaa turan. Guyyaa guyyaadhaan akka hojjettoota hoteelaa kan fakkaachuun hojjetan yommuu ta'u, halkan ammoo Yihuudoota kanneen dhoksaan biyya ollaa Itoophiyaa irraa fudhaman karaa qilleensaa fi karaa galaanaatiin gara biyya isaaniitti geeffatan.
Opporeeshiniin sunis yoo xiqqaate gara waggoota 5tiif kan gaggeeffame yoo ta'u, yeroo dubbiin kun dhagahamee irra gahamutti ammoo ergamtoonni Mosaad daqiiqatti miliqu. Bara 1972 keessa gareen hidhattoota Filisxeem Black September miseensota garee Olompikii Israa'el 2 Olompikii Muniik irratti ajjeesuudhaan namoota 9 ammoo booji'anii fudhatan. Boodarra namoonni booji'aman kunneen yaalii baraarsa poolisiin Jaarman lixaa hin milkoofneen ajjeefaman. Miseensonni Olompikii Israa'el bara 1972 keessa erga hidhattoonni Filisxeem dallaa isaanii haleelanii booda 11 isaanii ajjeefamanii jedhan. Miseensonni Olompikii Israa'el bara 1972 keessa erga hidhattoonni Filisxeem dallaa isaanii haleelanii booda 11 ajjeefamuu isaanii sana booda ammoo Mosaad Muhammad Hamshaarii dabalatee miseensota dhaabbata bilisummaa Filisxeem hedduu irratti xiyyeeffachuu eegale. Innis meeshaa dho'u bilbila harkaa keessa dabaluudhaan mana jireenyaa isaa Paaris keessatti ajjeefame. Hamshaariin dhoohinsa qaqqabeen miila tokko kan dhabe yommuu ta'u dhumarratti miidhaan irra gaheen lubbuun isaas dhabame. Bara 1996tti opporeeshinii dhuma wal fakkaatuun Yahyaa Ayyaash Hamaas keessatti kanneen boombii bara 1996tti wal fakkaatuun Yahyaa Ayyaash kana malees yookaan kan Hamaas keessatti boombii hojjetan keessaa nama ijoo kan ture bilbila harkaa Motoroolaa Alfaa jedhamu keessatti dhootuu giraama 50 qofa ulfaattu keessa kaa'uudhaan ajjeefame. Ayyaash hoogganaa beekamaa damee waraanaa Hamaas yoo ta'u, ogummaa isaa boombii tolchuu fi haleellaa walxaxaa Israa'el irratti raawwatu qindeessuudhaan beekama. Hamaasitti yookaan Filisxeemota biratti nama sirriitti beekamuu fi kan maqaan isaa leellifamudha. Gochaan kunis Israa'el namoota baay'ee barbaadaman keessaa tokkoo fi dhaabbilee nageenyaa Israa'eliif xiyyeeffannoo jalqabaa ta'u kan isa taasisedha. Waggootumaas dhihoo dhuma bara 2019tti Israa'el ajjeechawwan muraasa irratti to'annoo bal'aa ture tokko irratti kan kaafte yoo ta'u, TV'n Israa'el chaanaalii 13 waraabbii bilbilaa kan dhumaa Ayyaashiin abbaa isaa waliin taasise qilleensarra oolche. Ajjeecha Hamshaarii fi Ayyaash irratti raawwataman ajjeechaa dheeraa fi seenaa walxaxaa teeknoolojii sadarkaa ol'aanaa fayyadamuudhaan kan qiyyeeffameen yookaan xiyyeeffannoo hedduun raawwataman ta'uu kan calaqqisiisudha. Bara 2010 keessa Mahmud Al-Mabhouh hoogganaa ol'aanaa waraana Hamaas hoteela Dubaay keessatti ajjeefame. Jalqaba irratti du'a uumamaan kan du'e fakkaata ture. Garuu poolisiin Dubaay dhumarratti erga waraabbii to'annoo qorateen booda garee ajjeechaa kana raawwate adda baasuu danda'eera. Boodarra poolisiin Mabhouh elektirikiidhaan ajjeefamuu fi sana booda ukkaanfamuu isaa ifa godheera. Opporeeshiniin Mosaadiin akka qindaa'ee shakkame kunis dippiloomaatota United Arab Emirates irraa dheekkamsa guddaa kaase. Haa ta'u malee dippiloomaatonni Israa'el haleellaa kana ilaalchiseen ragaan Mosaadiin walitti hidhu omtuu hin jiru jechuun waakkate. Haa ta'u malee kunis imaammata Israa'el dhimmoota akkanaa irratti walxaxaa qabaachuu ishee waliin kan wal simu waan ta'eef himannaa qabaachuu haalleera. Yaaliiwwan ajjeechaa fashalaa'ee opporeeshiniiwwan milkaa'oo hedduu raawwateen alattis Mosaad kufaatii yookaan fashalaa'insa opporeeshinii beekamaas ta'ee qaba. Opporeeshiniiwwan rakkoo dippiloomaatii cimaa uume keessaa tokko Israa'el bara 1997tti itti gaafatamaa biiroo siyaasaa Hamaas kan ta'e Khalid Meshaal Joordaan keessatti summii fayyadamuudhaan ajjeesuuf yaalii taasifamee tureera. Ergamni kunis ergamtoonni Israa'el booji'amuu isaanii wal qabateen kan fashalaa'e yoo ta'u, Israa'el lubbuu Meshaal baraaruudhaaf qoricha farra kanaa dhiheessitu dirqisiise. Isaan boodas hoogganaan Mosaad yeroo sanaa Daaniyaa Toom Meshaal yaaluudhaaf gara Joordaan balali'e jedhama. Ajjeechaan kunis hariiroo Joordaanii fi Israa'el gidduutti ture haalaan jeeqeera. Bara 2003 Israa'el haleellaa qilleensaa qe'ee hoogganaa Hamaas Mahmud Al-Zahar kan magaalaa Gaazaatti argamutti xiyyeeffatte raawwatte. Al-Zahar haleellaa sana jalaa kan bahe ta'us haadha warraa fi ilma isaa Khalid dabalatee namoonni hedduun ajjeefaman. Haleellaa boombii raawwatames guutumaa guututti mana jireenyaa kan barbadeesse yommuu ta'u, balaa cimaa opporeeshinii waraanaa naannoo namoonni baay'een keessa jiraatan irratti raawwatamu kan mul'isudha. Bara 1954 keessa aanga'oonni Masrii duula basaasaa Israa'el kan opporeeshinii Suuzanaa yookaan Suusannaa jedhamuun beekamu kuffisan. Karoorri fashalaa'es yookiin humna ishee sulula Suuz kaanaal kana keessa buufateen bakka tursiisuudhaaf yookaan dhiibbaa gochuuf dhaabbilee Ameerikaa fi Ingiliz Masrii keessa jiran keessatti boombii awwaaluuf jedhame. Taateen kunis dhimma Leevoon yookaan
Laavoo Affairs jedhamuun kan beekame yommuu ta'u, kunis maqaa ministeera ittisaa Israa'el yeroo sanaa Pinhas Laavoon kan jedhamuun kan moggaafamedha. Innis karoora operationichaa keessatti hirmaateera jedhameen amanama. Mosaad kanaan kufaatii basaasaa balaa guddaa tokko akka mudateetti ilaalamaa tureera. Onkololeessa 6 bara 1973tti Masrii fi Siiriyaan gammoojjii Sina'aa yookaan Sinaa'i Peninsula fi gaarreen Golaan deebifachuudhaaf Israa'el irratti haleellaa tasaa banan. Yeroo haleellaa Yom Kippur yookaan guyyaa araarsummaa Yihuudotaa irratti raawwatame guyyoota jalqabaa waraanichaatti Israa'el eegdota malee taasise. Masrii fi Siiriyaan gama lamaan Israa'el irratti balaa hamaa banan. Humnoonni Masrii sulula Siwiz qaxxaamuranis miidhaan tilmaamame keessaa harki muraasa qofa kan mudate yoo ta'u, humnoonni Siiriyaa ammoo adda waraanaa Israa'el haleeluudhaan gara gaarreen Golaanitti cabsuu darban. Gamtaan Sooviyeet Raashaa fi Masriidhaaf kan dhiyeessite yoo ta'u, Ameerikaan ammoo sarara dhiyeessii hatattamaa Israa'eliif kennite. Israa'el ofirraa qolachuu kan dandeesse yoo ta'u, murtiin dhaabbata biyyoota gamtoomanii lolli akka dhaabbatu gaafate guyyoota 4 booda waraanni kunis onkololeessa 25 kan xumuramedha. Gara waggaa 50 booda ammoo Israa'el deebiftee haleellaa tasaatiin naasifamte. Marsaa kanatti Hamaas magaalota Israa'el naannoo daangaa Gaazaa jiran irratti onkololeessa 7 bara 2023 raawwate. Mosaad haleellaa kana tilmaamuu dhabuun isaa akka kufaatii ol aanaa yookaan rakkoo hamaa keessa akka jirutti kan ilaalamu yoo ta'u, akka xiinxaltoonni jedhanitti imaammata ofirraa ittisuu Israa'el Hamaas irratti qabdu dadhabina akka ta'e ilaaluun isaas kan calaqqisiisudha. Haleellaa onkololeessa 7 Israa'el irratti raawwatameen lubbuun namoota gara 1,200 kan yeroo sanitti darbe ta'uun irra caalaan isaanii lammiilee nagaa ta'uu aanga'oonni Israa'el hedduun himaniiru. Namoonni 251 ta'an ammoo booji'amanii gara Gaazaatti fudhataman. Haleellaa Hamaas kanaaf deebii kennuudhaan Israa'el waraana Gaazaa irratti kan jalqabde yoo ta'u, hanga ammaatti lubbuun namoota 50,000 olii kan galaafatame yoo ta'u, isaan keessaayis harki caalaan lammiilee nagaa akkasumas dubartootaa fi daa'imman ta'uu ministeerri fayyaa Gaazaa ni ibsa. Israa'el yeroo ammaa Gaazaa keessatti daa'imman, dubartoota, ogeeyyii fayyaa, gaazexeessitoota, nama hundayyuu walitti qabuudhaan kan haleelaa jirtu. Maqaa hooggantoota Hamaas qulqulleessuu jedhuun namoota hospitaala keessatti dhahamanii yaalamaa jiranis irra deebiidhaan kan ajjeestu ta'uun yeroo ammaa kanatti ni mul'ata. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa yaada keessa yoo qabaattan karaa koomentii nu barreessaa.